Asee bara akkana dhaabadhaa bifti tiyya gana waan biraa naan jedhan namichi abbaa manaati. Ni dubbate jaasiti warri komantii እናንተ yoo maarkitan. Namichi birri namichi harkisaara. Uummata komantii kana yaa guys, walumaan asirra jira. Yoom dhungatuuf dhungatu isa harkitanii dhungatee hin qabate. Inni dhungatee. Yaa harkiseesa? No. Inni dhungatee. Baga Hin galche. Haadha Faaxee baga sin harkarra kaayatee. Maas dhungata sin dhunganne. Harka akkana godhee akkanatti qabe guys. Yoo narra kaate hoo hana baga narra kaate, baga na dhungate. Hay, baga na dhungate, maal rakkatan? Inshallah akka hidhiin teessan goddetti haa godduu fi baga na dhungate. Uummata miskiina. Yaa uummata, uummatuma ajaa'iba wallaahi, yoom harkitamee nagarre walumaan jira. Innaanti kenna Monaaliizaa meeqa osoo jiran yoo waan guddaa nan haasofsiisina, waan guddaa haasa'uun barbaadan uummata cubbuu. እናንተ birriyoon naa kenninaan jechuu jira. Bareeddu. Itti heerumi deemi nurra Khadijaa Oromoodha. Isintu beeka inshallah. Arabaaf Baangaalii kushiina keessa deemtanii laxallaxu, waan Arabni naaf haarayaa miti, qimaalaam. Arabni naaf haarayaa miti ani. Kiyyaa Oromoon bashbashatu jira. Isintu beeka, warri ba'allaa na haasofsiisuuf rakkatina. Ani yoo asirra waa dubbadhe waa dubbadha, na haasofsiisuuf rakkatina. Bareeddu kiyyaa galata. Ilillee afurii. Guys, aboo dhaggeeffadhaa, maal isa dhagge usai namarran kaayina, wallaahi laazim. Haasawa. Isii waa dubbadhe, waan badaa dubbadha. Waan badaa, waan hadhaa darbadha, akka waa darbadhu nan taasisina. No, dhiisaa, wallaahi yoo markitan amma harkitanii walumaan as ta'e kijibuun bareedaa miti. Baga na dhungatee, yoo na dhungate hoo baga na dhungate, hay, baga na dhungate. Okkoo yoo dhungatillee Way dubartiif dhiira ta'e, dhiira kalaas, dhiira akka koo inni dhiiraan dubartiidha, bakka baga bakka maal rakkate. Guys, one rose. Hi guys. Kana laal argite kunoo يا ربي يا أتي برد وسلامة ومشكورا هذا فاتي في منخي جدتي هاي مالي guys، سركون كيسن أصلا tap tap godha usaati, tap tap uma godha isin. Ajandaa arganne, amma deema mana banadha ka ajandaa eega argatte maas qodaate faates jamir ajandaa sodaa ajandaa qabaani. An sodaa ajandaa qabaani. Odoo isin gasti banattanii duttan deemaan. Gizee deemamu deemsa leencaa deemaan laal. Akkasii ol fudha deemsa leencaa deema gizee deemu. Ajandaa Amma galatoomi qaalii koo, thank you. Galatoomi qaalii namaa. Wiini teena shanan fudhatte, silaa osoo wiini teena shanan. Ajanduma tiyya sanitti jabaadha. Footoo wanni diraamaa irraa screenshot godhattan san irratti jabaadha amma. Aara wal qarqaaraadha. Uummata ganama galgala jireenya namaa jala deemu malee guyyaa jireenya keessan quban qabne deema, jireenya keessan jala deemadha, jireenyi keessan isin jala fiigee akka gommaa makiinaatitti. Thank you so much, galatoomi. Wal qarqaaraa guys, lubbuuwwan bar. Guumaa koo galatoom, my love. Hanchi ati maaliif congratulation naan jedhin Facebook irratti? Sila anuyyuu kun sa'a 24 ati gizee lubbuu koo maalii koo jettu jalatti congratulation sin jedha. Ati maaf congratulation naan jedhin suuraan post godhe irratti? Eega habibti, maal jechuudha congratulation maal naan jedhin maal? Hay, bakka anumatu namaan gammada, namni naan gammadu. Akkamitti akkas ta'e? Habibti qabsaayaa Oromoodha jechuudha, kan shamarran meeqa hawwitee dadhabdee harkaan gayadhe. Akkamitti akkas ta'e sira? Habibti, aarsaan irra kan falaaru maal argite, ima kolfee hadha baga kolfite. Guys, wal qarqaaraa, wal qarqaaraa mee. Maal qarqaaran habibti, 2000 irra jirra bar, dhugaa rabbi ana warkiyya galatoom, thank you so much. Maali si mo'achuu barbaanne, 2000 miti, 20,000 jiraate si mo'achuu hin dandeenye mara. Walaan mooyaa kamal kun farasumee hoo. ኦሮሞ ነሽ ምን መስዬሽ ነበር የኔ ቆንጆ? Tap tap godhaa tagazaggazu. Deemu kai bada ka ambuuba badhate fooqii arabarra zooruu badhate zooruu badhate namichi ambuuba ka ambuubaan deemu nuti ambuubaan si'i. Ambuuba waa'ee ambuubaa haasawu. Way good. Maali amriin? Ha? Anchi my loving jennaan mucaan miira keessa seene moo maal ta'eeti? Salaamu alaikum. La wallahi billahi a'udhu billahi maal jechuun sun? Wii jette deeffatte. Salaam alaikum. Maal jechuu qaalii wallahi no wallahi hin barbaachisu. Oh my God. Haala faayidee hin barbaachisu. Eega kanneen booda thank you jennaan no wallahi hin barbaachisu. Ida jechuu isiiti afaan Oromootiin. Wallahi hin niyyanne akkam waan hin niyyanne wallahi waan hin niyyanne. Oh my God. Yaada faayideetii abshir lubbuutiyya. Irraa qabamte irraa qabame maal rakkoo qaba yoo irraa qabame amma sunillee isin gubaadha ka isin qolla'uu eegale ka amma ka bilchaachuun inshallah distii keessatti. Isin gubuu eegalee kunillee. Sanuu dhiiratu jedhaa bara osoo dubartiin illee jettee homaa miti. Ati Habibti congratulation man jedhin ati ani hiriyyuma tiyya tana iyyuu shakkaa jira guys ka isinii comment jedhaa. Yaa comment deemiti share godhi congratulation naan jedhi. Yaa Rabbii kiyya attama abbaa kiyyaa ta'anummaan anatu afaan Oromoo wallaale masiisa afaan Oromoo wallaaleen jedha bara. Waan biyya keessa hin jiru warri agaraate. Habibti tiyya anu iyyuu kunoo inshallah. Warri isinii gale barreessaa. Welcome. Amma yaatan ka inshallah mujee ummata mujee. Taa'a taa'a wallahi taa'a akka isin gubattan isin godhaan taa'a taa'a miilaan deemee Itoophiyaa galaa taa'a inni hiitanii gala. Miilaan deemee Itoophiyaa galaa. Ibsaan Yaa bare queen sirrii waan jee ergitee jirta. Eelii naaf kennu. Ibsaan dhufee cha'u jettee jedha tokko ka abjuun isaa inshallah ibsaa irra jiru ofii dhiira. Galatoomi Anwaar kiyya qaalii hin gaabbu thank you galatoomi. Haadha faaxee mormaan qalatti. Guumaa foo thank you. Follow godhaani guys guumaa fi Qarqara guys wal qarqarame. Guumaa fi Anwaariinis follow godhaani qaqqabaati. Sadiin baay'is wal qarqarame. Ati gal inni haa dhufu. Inni maal godhuu dhufa sitti dhufa inshallah. Bakka kun amma rabbi na nyaachuuf ka'an rabbi yaa rabbi hi'atta ta'anummaan. Gisema singilii jiraadhu sanuu naa wayyaa bar amma na nyaachuuf ka'anii nyaattamutti ka'e. Welcome. Haadha Gisa faaxee. singilii sana naa wayyaa. Oromiyaa tiyya thank you so much dhugaa rabbi. Tagazaggazu! Allahu akbar eessaa fuunee tagazaggasna. Gilaafii hin qabnu gaa'is gilaafii keessatti tagazaggasna. Sumayyaan irra hin fiigin miskiina. Kunoo qeerroon Itoophiyaa taa'eetiin inshallah kondominiyeemii gurguree push na godhaa jira narra hin fiigin ati biyya arabaa teettee miskiina. Miskiina Oromoon qabdu. Sobee sassoobee. Habibti akkuma asirraa buuteen congratulation nan jedhiiti share godhiitti post na godhi post na godhi. Eeyyuu ana waarkiyya ati moo bar ati moo dhugaa rabbii Haadha naa jiraadhu. faaxee. Poostuma si godhaa ollaaree guyyaa guzee hunda qoyi. Habibti maal post na goote beekta inshallah takka yoon post na goote beekta natti post godha. Hundee istoorii barsiisee. Annaa duba tokko qabattee hin teessu, duba akkam godhee si post godhe story irratti. Habiibti, kun laal, kuni muraa morma kiyyaati, muraa morma kiyyaa, muraa morma kiyyaa. Dee tapha ijoollee taphan ani story irratti gizee meeqa kan inni story irratti si godhee hoo gizee meeqa yaadee gizee kan dhiiste. Yoom takka story irra na godhe Habiibti? Ana qosin Telegiraama. Wallaahi si godhe story irratti, lammii story irratti si godhe, lammii story irratti si godhe jee. Habiibti, dhageeffadhu, dhagayi. Dhageeffadhu, dhageeffadhu, dhagayi. Qoy, siif lakkaawa. Dhagayi. Siif lakkaawa gaa, yoo barbaadde siif gaddii gaana dhagayi. Anaa takka nama profile kaatee argite ati. Hayi hanga indee ana profile nama godhatu haadha faatee. Anaa takkaa profile nama godhatee argite ati bar profile suuraa kiyyaa waan Profile miti. Yaa haadha faatee, ati gurbaa mee nama meeqa si lakkaa'u if biratti akkatti hirkistee wallisee jirta. Wajjin ni qoosa, abbaa barbaade waliin ni haasa. Gin an profile kiyya irra namni an kaadhu kabbaad miizaan nama na bira qabu jechuudha. Nama miizaana guddaa na bira qabu. Over. No, sanii miti, wallistee moo wallisne ati? Habibti, weellisuu dhiisi, ati maal rakkatte? Abbaa barbaade ka barbaade jinnii godhee ka barbaade nama godhee ka wannedha. An namni profile kiyya itti jijjiiru nama miizana guddaa qabuuf. Nama kiiloo guddaa. Miizaana qabduuf sun obboleessa moo maal inni? Habibti, ati maal godhuu gara obboleessaatti achi harkifta inshaallah. Eega "my love" jettee post goote guyyaa meeqa sammuutti fuudhee story godhan, sammuutti jijjiirte, ammas storyn godhe jijjiirte, hayyee kana postiin godhan jijjiirin. Habibti, kun muraa morma kiyyaatti sin jedha bar, osoo jijjiirellee inshaallah laal akka Haaji Adam Saaddoo waraqata hicciitii nyaata san hicciitii nyaadha malee abadan hin jijjiiru. Haadha faadhee, ati hin jijjiirtu gurra. Qaalii namaa. Ayyee. Ati maal rakkatte inshaallah, ati maal rakkatte, ati obboleettiidhaa miti. Adabbii tokkoffaa. Ballaa sitti fidee aamin jettee fudhachuu, ka iyyaan argu sitti fidee aamin jettee fudhachuudha ati. Waan asitti fide hunda congratulation jechuudha. Waan ati fidde congratulation jedhan jiru. Ayyee, adabbii. Kai barmee laalame faaxush naan jetti, wayyee kai haa baanu kamaniyyaa hin qabne kana laal baye faana faaxush foon dharraani, hayyee kamaniyyaa hin qabne kana foon nyaadha maqaa isiiti. Faaxush, biizaa haa nyaannu, kamaniyyaa hin qabne kana biizaa nyaadhu. Faaxush, kai ruuzii nyaannu, kamaniyyaa hin qabne kana ruuzii. Hadha kanaa uffannu, okay, kamaniyyaa hin qabne kana isimaaf jecha bakka. Post si godha afaan barbaadde maal inni si godha, arabiffaan si godhu. Maal godhan arabiffaan? Habibti, international. This is international. Ingiliffaan post godhi. Maal jeetiin post si godha? Kunoo kana kaa rakkoon bar ingiliffa baradhaa gizee jennu. Ingiliffa baratu osoo hin ta'in. Anama asliin Isaanii jeetiin si godha moo? Qoy, sanii miti laal. Long jeetiin si godha moo? Habibti, long maal goona? Karaa dheeraadha mucaan, long maal itti goona nuti wannu, long maal itti goonu? Maali ennaa jechuun yeroo live gabaabduu jee post si godhu yeroo xiqqoo. Maali live gabaabduu? Habibti tiyya, wanni live gabaabduu na hawwitu faanuu takkaayyuu live si namni live. ሲናው never አስተማማኝ ነው ጉዳዩ። Maaliif live gabaabduu wanni naaf hawwituufi? لا إله إلا الله. An siinawwine akkasi moo kuni ila macarrashaati jechuu fedheeti ka post godhu. Habibti, ati maal jettee post goota si fakkaate? "True love is milk" jette laal, ingiliffaan dhageeffadhu. "True love is milk but not drink." Guumaa inda waan ofii long life. Congra. Life is Ilillee afur, namni afur, namni afur, ilillee afur. Life is change love jettee post goota. Okay, amma booda. Jireenya jaalalaatti isin haa jijjiiramu jechuudha afaan ingiliffaatiin, habibti. Ayyee. Tasaqaayyame isinii waliin, tasaqaayyame rakkadhe isinii waliin. Gaafan albala malxaxxaam jedhee daftara qabadhee barsiisaa jala taa'u ammoo isin jechuudha, akkuma jawaariitii fi wannoo jawaar Naziir Nuuraa jedheetiin jedhe fageenya irra teettanii barattan rakkadhe jechuudha. Hayi. Mana barumsaa mataa keessan irra ijaaruu qaba dirqama akkasiin ingiliffa barattaniif. Tasaqayyaamu jira amma asliin gisee baankii dhaqe akkasin na rakkisa haati seenaa akkasi. Ingiliffa filaa hin qabne kana asirra nurra ganneetti amma ati ingiliffa dubbadheetta? ማበጠሪያ የለው እንግሊዘኛ ተናግረሽ። Mee atama homa takkitti dubbadhu. Habiibti tiyyaan bikkan harka itti gadi naqu, bikka security jirtutti, bikka wanti hundi kiyya eegametti, okay, bikka safetyn kiyya eegametti, you know that gaa akkasitti malee asitti dhufee gadi Waa jette jameen odoo asitti dubbatte osoo asitti dubbatte qilleensa kanarra bararaa. Mee kamaan amma jedhe kan. Habiibti, finish fixu, listen to me, hin jaaladhu ani waan Listen to me jedhamu dhaggeeffadhu. Let me finish jedhama. Dhaggeeffadhu. Habibti wuyiidhaan hin xumura afaan Ingiliff. I don't like emotional damage. Laali, Ingiliffa gizee nama waliin dubbatu laali, "Let me finish" jedhu, okay? Let me finish. Listen to me, na dhaggeeffadhu. Hin barbaadu akkas jechuu. Listen to me jechuun na dhaggeeffadhu jechuudha. Ingiliffuma takkitti san qofa Na beekta. dhaggeeffadhu bar, na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Deem deem, rakkoo Ingiliffaan qabu hedduu deem deem. haasawama si galee haadha. Ingiliffii amma naannoo itti baradheetiif keessa wal dhaba, deemi, rakkoon qabu, okay, yalla, let's go. Faara waan Ingiliff gartanii Ingiliffaa yoon haasa'u hin aaraan. Ingiliffaa ibiddaan deema isin galee akka isin Ingiliffaa. Dhugaa jettee taqabattee deemaa si harka baddi, yalla jee. Milk, milk, love the milk ምናምን ከጀው kanaan kanaan dubbadhu si galee xiyyaa haa akka ol fuudhee lafa siif hambisu garte amma na dhaggeeffadhu adabbii. Jechuma takka, sararuma takka jedhi, sararuma takka. Adabbii kiyya na dhaggeeffadhu amma. Adabbiin kan kee hamaan taphiitti 6000 7,000 simoone, alhamdulillah dur. Ee, takka takka amma kanarratti, guys, kanarratti yoo na adabdee amma tokko tokko jirra. Kanarra namooti isaa uffannee jira akka argitanitti ala gabboof deemna, boorsaa keenya illee qabannee jira, wal afeeruuf deemaa jirra jechuu anaaf isin. Okay? So afeerraan sun isii qofa, isiin na afeera jechuu isin namoosistan. Thank you so much. Lubbuu dhiisi, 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 lubbuu rakkoon qabu dhiisi. Namootu dhiisi, rakkoon qabu. Hin moona malee. እናንተ haa namootu push godha. Jaarsi diyaasbooradha, isin diyaasbooradha, abbaan haftaamiidha. Faamiliin isii hundi haftaamiidha. Push godha hana argartanii kun namichi akka kiraa manaatti barrii nattumaa jiru. Birriin qabu dhee ofirraa deebise. Push godha, yallaa. Wanti maal ta'e? Waliin moone jechuun amma guys nu moosisaa baqa tana na moosisaa amma affeeramuu qaba. Habiibti, affeeramuu maal qaba? Inshaallah gurra dheengadda nyaattee galte san deemtee nyaattaa inshaallah dhallee. Kami gurri dheengadda nyaattee rabbistaa dhutti miistaran baasan gurra maalitti nyaadhe dammoo? Hai, isa gurra maalitti nyaadhe? Ajaa'iba qabda akka? Yaada. Andee gurra nyaatan jennaan mina dheessaa dhugaa seeti. Yaadattee sila. Ala baatee wallahi boksii. Ayyaanni. Har'a funyaanaa nyaattu. Yaa guys, piizaadha. Piizaa goggogeessu qaalichaan piizaa qiinxala akkana naashif aawwi jeen akkana goggeessi an goggogaa malee waan jiidhaan jaadhu ni beektan ibseenyaan. Yaa guys, goggeessan na qaalichi kaartoon munu fide. Birri. Walla. Arabii harkaa badee ta'e hin beeku naantee biizaa nyaanna jennee hoteela duunne jetteen namichaan. Naash dhaan akkana jeen. Awu jetteen. Goggeessin jennaan namichi ilaali. Akka gurra aslii kana fuudhee fide. Jechuun piizaa gisee hedduu osoo hin bilcheessin jiidhaa kana akka cheeseiin baay'isee cheeseii irraa xiqqeessiti naashif aawwi goggeessin jira. Qaalichi kaartoon uummitu. Haadha baate nyaadhu nyaadhatumaan kana iddaan. Nyaadhumaan jetti wallahi isin nyaachise, maal taatan isin hayi. Ababaa sadi guutaa guys, ababaa afur. Ababaa afur namni gara garaa. Guys, jiidhaa afur. Godhaa oltee galte. Mike, I love you, I love you too. Wal qarqara, wal qarqara. Maaltu annasa jedhaa sanuu nutti deebi'ee isinii guggubuullee hin jenne qaqa gaafa duraa sani. Xiqqoo jechi isinii godhuu jedhe. Amma duras guys ni dheeyne, dhaggeeffadhaa, mana foonii tokko. Mana foonii tokko dheeyne too foon nyaanne. Yaa obboleeyyan kiyya, foon lan goggogaa tokko fide. Haati baatee harkiste harkisaan booda amma maallaqa kafaluuf maal nu foon akkanaa itti loltee.